Kiniina jaabaran bir kiniina bitee guyyaa saduu deemu kiniina bitee sii fidaa sabboontu waan hin beekne si fakkaatte. Kiniina bitee fideeti si darbee si salaa bargeele. Kiniina fideeti si darbee si darbee. Habibti arusiin jala si baafatee si salee bargee. Mee arraan tana yoo jaarsa kiyya kaniin heerume san malee taate dhiiruma takka Sabriina xabbasni jette naa fidime. Hin jirtu. Hin jirtu. Sabrina. Wallahi billahi hin jirtu. Naa Sabrina. Aboo gaa amma nama feemasiisuu kaate gaa aboo namni bargisee namni arrabsee bakka ol qaqqabe ni feemasa firaa dhiisi. Hin feemasiisin. Wallahi na jala laafanii feemasan. Dhiise boo. Walaala Oromoon ni feemasiisti maqaa isaaniitu hin dhahin firaatti dhiisi. Wallahi maqaa miskinaa dha'uun haraan. Amma namni yoo maqaa dhaanii bakka isaanii ol qaqqabanii jecha jaaniin ni feemasan. Sabrino. Naa Sabrina. Oye. Seetaa qurxee qalanjoo. Ara. Waa fiicanahay. Nama jirtaa? Hin jira wallahi. Oromaa Eenyuun isaa Oromaa arrabsanii? takka Somaaleetti kana siin dubbataa bara Somaale jeetiin carraa kanneefi. Itti naa minaa siraa dhorkaa Sabrina kaan gara wee jiru na beekan. Naa sirraa dhorkaa naa kaa caaninayaa. Dhalaa muttee qabdi yoo firaa dhorku batte isin maaliif nyaattee duuti? Wejiga caddaanka ay rabaa inay kaa bedelaan naagaha Oromada isku soo dhaweyn. Wallahi billah. Yaa Sabrina. Fuula kan soo deeman. Sanuu 2000 3 wal jirtu. Waan irra kaayyatee na barbaada. Fuula kiyya xuuxxoo kana balleessuu yaatanii jiin intal deemaaf tolchaa jirtu. Amma waggaa mana Amma Sabriina yoo Dildila barra addaa jalatti kottaa jiin takka takka ta dhiirummaa qabdu dildila barra addaa jala deematu. Akkasitti Asiin taammasatu. Dhaggeeffadhu wallaahi wabillahi akkasitti hin dhuftu. Lamaan si dhufa sadii si Kunoo dhalaan garawwee akkasii nama tumti intal. Dhalaan garawwee kunoo akkasii nama tumti. Warra balkaa. Siraa muruu jira gadi maaliif takkasitti hin dhufan takka lama sadii. Hin dhufteen addoon garawwee tumsaan nama tumti. Ati qalanchoo tana addee tiyya fuula qoxuuxoo kana sirraa amantan godhin. Waan live irra tasbaatuun hin dhabin addoo tumsaan tumsaan wal guurrattee si barbaadu. Akka kan qabu fuula hiyyeessa akka kan qabu akka dulloo akka isaanii finniisinatti hin bee nama shushubamne ganaadha. Hangana shubamuu isinitti hin dhufu gisee na shubamee dulloomini hin dhufu. Wallahi dhugaa keeti dhuguma himtaa barate. Dhugumaa dhugaa daa'at baaka halas. Fuula kiyya bareedaa kana dhala geessee akkana na horroochan seenaan narraa hin baasu. Dooraala dhibba meeqaa irra beejiin kaa. Tortortuu hunda. Gaafa been fuula kiyya finniisa akka Nolosha dhan baa ku baabaada ku dhawachi jirkee. Akka isaanii finniisi na galaafatee asiin finniisa asiin nagee asiin fayyaan qabu. Sadisoo hundi sadisoo. Fuula kiyya nagee qaba. Amma sabboontu faa fuulli bilchaatee jira dulloomtee jirti horii yaatee jirti jetan jalaan gurraachomtee jirti. Isin dullattiidha waan taateef. Hin dhaqu an bira. Ani isinii sodaadha adde. Lola Hin dhaqqabu jiin adde. Kasaaraan fedhu jiin kaa. gadi hin bahu. Kasaaraan fedhu jiin anni intee dooral baay'ee gabbahate jirka kudhe. Yaa. Fuula tolfachuun beekan qaama tolfachuun beekan. Yoo qalanchoo tuutuu kana fuula cicciroo yaa'anii fi fuula kottee qofa godhanii. Akka dhabdee wajjin. Dhala haadha abbaa arrabsu. Sagaleen tiisi bira dhufaa jirti moo? Amma ablee ijaatanii gorbaan ajaa'ibu sitti ta'u ani dubbadhu. Min dusaara kana min irraa hin haabaa. Sirraa maseeranii ni maseeran. Namni irraa hin Ni maseeran, way maseereen. Wallahi naaf sanii jirtan. Wallahi naaf sanii jirtan. Wallahi. Mee rabbi akkasi bareeche. Mee hajjii Rabbi dhalaan bakka takka gasi deessisa. Akka isaanitti baatii takka keessatti dhageeffadhu mana 15 hin seentu. Mana tokko teessee dalagatta. Rabbiitu haadha dooraalaa si godhe. Mana sagal. Dooral kaa ugu qabeessite. Maallaqni ilaali hin tambee. Ilaali akkasitti ilaali ilaali. Maashaallah. An jechuun qaalee diriyaatti illee galee fi bakka deema. Kana jedhanii peestaala baala peestaali. Naa namnummaa murtee akka ta'e qabu gara weera isaan jiru siin jedhu. Dhageeffadhu. Muxxummaan akka keetii takkaa gara weera isaatti nagarre dhugaa yoo siime maal. Dhalaan maan tan akkanatti muudii qabatu kana wallaahi isaa lamee keessaa na dubbisi. Hoggaan viidiyoo irraa naatu viidiyoo irraa waraaba. Biyya tiktook irra gallatti badha. Amma namummaan akka keetii murtee qabu murtee bareedduu qabu gara weera isaan jiru hin jeebamu. Murtee gooti gaan jirtu. Xuuxoo. Eehaa. Murtee sabriinaatiin faarsu jira. Murtee nama tokko tokkotti hin jiru maa. Sabriina weeddisan taa'ee darba. Sabriina ima maqashaa. Adiga dhow waaddisan taa'e. Mee waaddisan taa'e abbaa'e waaddisan taa'e. Gaddaa hedduu. Anaa biyya absee. Muddeen amma hojjetan akkana. Muddeen biyya kophaa ta'e si garaan kiyya kopha ta'a. Muddeen biyya akkana itti hattee sila. Muddeen biyya garaan irra gammeeree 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 asiin akkana gadi hin jenne muddeen kopha ta'e miila Biyya kiyya kopha wayii ta'a. meeqa dhalte biyyatti? Ati biyyattiis bar waan qaalii seeni fudhuu turte. Gaafa dhalte. Sabriinaa dhalte? Laalee. Waan Somaaliin ifiiniitu sani fiduu turte. Bilaasteera maal egaa waan Somaaliin ifiinitee garaa asitti feesee deebisan. Wanta moo maali gaa? Maali isa? Wanta moo Waan takkaa jira. Takka dhaltee takka Obboleeyyan kiyya biratti hin dhalle kophaa kiyya hin dhalle. Hiniin. Barra bu'aa biraa'e. Rabbuma an qalloodha duraan sanumaa fi garaan nan guddatin an qalloodha gisee qalloo taate bar garaan. Atuutti baata atuutti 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 baata atuutti yoo maqaa shabii. Waan bara amma akkaan waan hin jaarsa isaanii heerume akkaan waan hin takka ammoo maallaqa faanaa kannanii kannuu fi didee liqii akkaan shiitarraa liqeeffadhe akkaan jaarsi bar silaan jaarsuma isaaniitii ta'ee ola alla gubbaan jalajjane wallahi billahi dhiifamaan ja'anii maaliif jaarsa isaanii jalajjan jiruuti ja tiktookii kiyya an feemasa an miskiina dhalaa miskiina dhalaa jechuudha sheeshaa ni dhuyde ati wardaan olee sheeshaa akkasi buk goota. An nama jimaa hin beekne, nama sijaaraa dhuguu hin beekne, nama takkaa shishaa dhugee hin beekne, qulqulluu akka dhalattee jirtu. Maarreetu si salee garaa qabdaa naan jettan. Alhamdulillah ilmoon baatii 2 ammaan tana ilmoota kanarraa buustan amma dhuftanii. Sabrina wardaan tamisaa wardaan tana ta garawwee jirtu namoota biraati. Wardaan ta garawwee jirtu moota biraati. Ta garawwee jirtu. Isin ta'uu bara akkam na barbaaddatanii bara halkanii guyyaa yaa'anii Sabriinaa waan takka hin beektu mee barreeffama yoo beekte nana rabsita ummas jala jirta waan takka hin beektu siin beekaani. Qaa'imaa fi jala jala ayaan ejjantu. Ish bagan jala jala ammallee ni jala jala. Qaadimaan garawwee haysa sun maal Sabrinaan. Naa Sabrina dhageessoo nimankaan gara wechoo gadi machaanaan lahayd hadda haddee laa kusiyyaana taa arusii. Arusi miti. Akkaan jala na beekan. Akkaan jala januuni si dhiiraa hin feene na beekan. Dhiiraa hin fadhu ani nama Saadi jala. horta waxaan gudaafatooyinkaan hadda qashinka oo foolxumada badan oo garowe dhex ku dhex joogo oo magaalada injiga ka dhex xamaalanaya adu maxaa ku falaysaa qalashada anaa tahay of Dhalaan akka xiyyaan jirtu hin jee baran dhaabbadhu dhaabbinaan guutaa deemu deemissaan guutaa siirona. Dhalaa ijji seetu goda keessa akkanatti. Chaayinaa Chaayinaa yee. Chaayinaa. Deem bocoocoo ija keessa asirratti guuri. Silaa miila sii dhaabnaan miila gurraacha namni diimeessitee jirta maashaallah. Wanni nuti si arguu ispoortii godhi akkana jeela garaa laa akkana jee ganama ganama laa akka garaan kun achi keessatti achi kutee akkasi mudhii mudhii akka tiyyaa tana baastee. Gisee viidiyoo mudhii ol bichaadhaan viidiyoo dalagaan oliin qaama guutuun achi deemte akkasii dabbaa kan akkasii as qabdee inni jettu akkas ta'e. Sii galee badawutitti jareertitti fuula saanaa gootee akkasi. Sabrinaan takkaa isii nama arrabsitu. Isii muxxee qonxurraa haasoftu malee isii faarsitu hin dhageenye. Sabrinaan harree faarsita immoo har'a rabbii si jaalata. Har'a likkitti faarsita. Namoonni tokko bar namoonni tokko. Takkaa isii faarsitu hin dhageenye. Jaani bal'aa dachana isin viidiyoo godhaa akkana jee akkana itti gaa quba tokko akkanaa tokko fiddee. Hariiruun maal ta'e akkuma yookaan mootii ta'e isin ta'uu kiyya akkasin na beeka. Isnaamchaatti kiyya keessa yoo seente isaanumaa naasii waraabaa geelu akkana jee hayya itti gaa ta'e jala. Ta'e ija hin qabne tun ta'e ija sillazaan irraa kutte kana. Nadhoon sin galaafatiniiti yaa walaashay macaana iska ilaali naagaa eeku galaafanini. Waan takka nan godhan. Anuma takkittii tana nama shan faadhaan na dhufu godhanii bar nama shan takkittii tana la. Wa. Nama shan gaaddeeti wayii. Sabrinaan ispoortii barattee beekni. Sabrinaan dheertu bareeduudha. Dhageeffadhu haa Sabrinaan dheertu bareeduudha. Akkatti suuraa kaatuuf akkatti viidiyoo waraabdu beekna malee nuti. Sabrinaan ispoortiin baranne akkamitti dhalaa Sabrinaa dhufuu dandeenya. Egaa. Viidiyoo fi cilla nan beeku. Miti an namaa wallalus wallahi nama biraa dhorkaan wallahi billah. Sabriina Sabriin 24 musqusha ku jirtaa way soo qabaysataa shuunkay soo hirtar dheerataa sax been miyaa sheegay 24 musqusha nadaafadeedii ka shaqaysa. Afaan Somaaliyaatiin dubbatiin uummanni keenya na dhagaa bismillah shoonkaan ittiin jeeni laa ilaaha illallah. Anyeessi jaa. Manas bira taa'an tarabbi jee. Tabii jee. Dhageeffadhu Sabriinaan zaayidoo magaalaa keessa dhaabbatti. Afaan Somaalee kanaan moo'itti yeroo inni tun jechuun laa Sabriinaan zaayidoo magaalaa keessa dhaabbatti. Sabii firraa haaddi. Sabii tajalaa ta gubbaa. Ilkee baati baatitti firraa jijjiirti birtaa. Birtaa ilkeen isii dheertuu beekaru wanni hidhattuuf boonaa hidhatte jechuudha. Afaan isii kana laa xuuxxoo godhuudhaaf. Bakka nyaara kana jalaas waan takkaa jira beektee kireemii tokko kana diballaa. Waan bis isii wama kireemuma faashinii kireemaa seenanii bitatti. Isiin dalagaan isiif tajaajilu suuraa ka'u bobboonuu diddiqatuu nadaafaa isiitiif harka isii dhedheeraa kanaa fi mudhii isii qalloo tan harka qabdeen warsiisu dabbaal kaafachiisu hanga nomaloo inni biraan jirti dabbaal qunxurroo isaa fincaan keessaa bitu waan hanga kanuma meeqateen Sabirinaa ta'e jiran biyyee. Maal jette? Amma viidiyoo waraabna jaangaa viidiyoo waraabu deeman. Asii ol malee achii gadi hin jiranii bara asii ol malee asii ol dura kaayatuma mataa gabaabaa tokko mataa bosoo bokkaa tokko. Maarree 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 jedhanii kutan. Laa nuti gizee akkasii laala akkana gara gaggalluu laa qaamni keenya qalloo wanti taama isin immoo kan hojjettan tun laala akkana namni meeqa daqiiqaa takka gizee amma gallakkifne nama meeqaan nu laala. Guyyaa 3 fa'aa 4 fa'aa gallakkiftanii namni 10,000 isin laala. Gosa fa'aa gallakkiftanii nuti laala daqiiqaa 5 amma yoo gallakkifne booda nama 20,000 laala viidiyoo teenya. Si gala bir rakkatanii badhaadha. Asii ol malee asii gadi hin jirtu bara asii gadi hin garaan as jiraa miree gizee dhaltu san garaa sirriitti nyaata fi darbiteen isaa garaan isii asirra gad dhufe. Qocaleen tun qocaleen. Suuraa dura deemne gaafa sanii bara. Sabriin suuraa nu jetti. Intin biraa gizee akkasii dhaabbannee akkana shaafira. Suuraa irraa xiqqeessina. Masha Allah namni kulla filtarri namarraa bareedu qaba. Suuraan bajjeessin. Filtarrummaan kun huba namni tokko tokko yoo bira kaayaa oole yoo feetan habibtii tiyya. Sabriin ammoo waan dhaamtu sii waan bal'oota. Bareedaa isin hin nyaachifne silaa gizee warri keessan gizee isin dhalsan nyaata bareedaa isin nyaachisee akkas hin taatan. Sabriin dhageeffadhu harmalloota waan dhaamtu sii ba. Gizee dhaltan firraa dhiisaa jiru suuroo. Suuroon garaa nama gudditi Sabriinaa. Suuroon garaa nama gudditi. Dhageessee? Yoo gizee biyya jirtu nyaatte maal suuraan biyya Somaalee kana. Asitti isuma nyaatanii kun osoo daqiiqaa arraba tapha qolloo yeroo keessa gara garagaltii daqiiqaa mufaan keessa garan garaa dheedhii sanii yoo ganyaatte bakka garaan huuffas beekaa afuufaatti. Way. Dhalaan baatii saddeetiffa dhaltiin waa'ee torbaffaatti hono dhadhaan Oromoodhaas keessatti quban qabde. Ati si dhalte. Yaan tammee yaan jirtu taa'u dhadhoo tana daranii tiyaa sabrin nana narrabsee rabbii jee garaa kiyyu. Yookaan bar miskiina bara. Annan dholaa kun qabu. Nama kana isii kana silaa qabatanii jechuudha wajji suuraa kaanii wajji viidiyoo waraabuu qabamu arrabsu qabamee. Taakkaame. Akka daawwitiitti keessatti lallaaluu qabamu nama kana isii kana arrabsu eegamanii ablee ablee ati ablee. Dhaluu rakkoon qabu barza yoo guyyaa. Ablee jaatanii kam geeru ableedha. Binaan eessa jirti? Eessa daleessi? Bakka kam jirti? Kottu nu geessi. Waay. Habiibti Sabrinaan bakka hudduu namni waan maarree qabu janna hudduu ala goofni maal eegee mana kaayatee ala wanti jaatanii agwaan inni itti amanee amaneetti akkana xarratti isin jechu jira. Na dhummaa ummaan tantees dhaltee akka eedu akkasitti tiktookii keessaa uwwatsan ammaan tana baajaajiin si erga warda wallahi baajaajiin si erga. Ati taa'anii si arrabsuun jaaladhu tiktookii kiyyatti ni hin jirtu nama hin jirre akkamittiin tiktookii irratti arrabsu namni si beeku hin jiru. Isin lamaanuu isin arrabsa ammaan booda ammaan booda afaan jira na dhagaa. Maaliif nama beekumsa hin qabne kan namni hin beekne uummata viidiyoo isaanii namni 300 ilaalu wajjin uummata miskiina nama saddeetii fi nama lamarra nama arrabsu nama kudhanfarra nama arrabsu mee maalumaa isin wajjin naan na dubbise. Nuti isin jaan dubbise soori wallahi dhiifama naa godhaa tiktookii kiyya irratti isin dubbachuu uummanni kiyya mana xaaree jiraa'u maalumaa osoo jirtaa. Hojjaan reettanii nan gumee akka tiktookii 40,000 50,000 60,000 godhee ni jira gubbachuu jiru 3000 jirtu. Isee nama tiktookii irra dhufee miskiintitti tiyyaa ijaa'uu hin qabne tiktookii kiyya irratti arrabsu. Mee namni akka beeku laallaa suuraa isii ol godhu. Nama kamtu beeka dubartiin kile yoo nama asirra kaa'ee ija hin qabdu afaan bal'atti. Wallah hanga kee kana takka hin bareeddu. Isaa bareeddi fuulli isii waan seetu waan mashuuraa takka taappee lama takka gootee asii dhooftu. Fuula gidaara gootee. Naddoon garaa keessa sila jeesinii fi eegyaatti. Akkasii an tiktok. Nama ajjeesu lafa tattee Daraan Oromoo asitti fuula malee nama jechattu fuula fuuluma kee fedhe. Eeggadhu. Ajjeesu lafa tattee isa beekte. Nama Fuulli baasaa booraan. Agarree muduree eessatti awwaalan nama Oromoon ajjeefte. Eessatti awwaalan. Nama awwaalan wa. Sabboontuun dugda baa eessatti haasuma geessan nama nan tume gaa bakka meeqattu haasuma geessan mee nama isin tumtanii haasuma geessan hin jirtan. An guyyarraa inni namaa gollala. Isin nama amma walaa wardaan olee lafaan gan rabbiin na araara maaliif namaa miti isiin. Isin nama gurbaan Somaalee kokkotaan tokko quba muxxee dhiibee muxxeetti kaansariin baatee guyyi tokko oduu dawaa barbaannu halkan. Jedhee. Muxxee quba dhiibeeti bismillah rahmaan rahim. Isaa muxxee somaatitti muxxee harkisaa muxxee isii gee. Salee muxxee michiin dhadhee itti sagaraa jireettaa turetti mana geeffatee jira. Bayaa Sabriinaa salee garaa qabdii ilma biraa baastee. Muxxeen tiyyoo salee bayaa muxxeen tasaa kunturroon tasaa muxxeen tiyya. Ilmoon tanatti hafte ta'u bayaani tan hin dhaluu bayaani. Garaa hin qabaan. Gochi ani ilmoo akkatti biraa baasu hin beeku amma sabboon tufaan hoggaa hundi ilmoo biraa ba'a. Ilmoo miti isii jaalaan kiliiniti darbee salaa ganaa dhukkuba garaatiin qabachuu marii hin diraa guyyaa oola guduu guyyaa 20 geenye guduu guyyaa 15 hin geenye. Sii ganaa. Yoo beeku gaafadha. Warri haniina nama saru sun arusi moo harargee? Harargeedha. Harargeedha. Harargeen seegaltee? Ibrahim kaniina gisee galgala amma jimmata gisee ol yaammatu ammaa jimmata ammaa guyyaa si yaamaa beektee guyyaa faa. Ati jimmata ni hin baatu yaa sabiin. Silaa jimmata baate yaa harkatti hin bareeddu. Hin bareeddu salmaata salmaataa sirraa mul'ata. Fedha uffannaa sabboontuun immoo jira dhaabbanni takkaa sabboontuun. Suuraan irraa deemtee jirti. Suuraan fuulli ijji tun jalli walitti shuubamtee shuubamtee. Maaliif salmaata dhiiqontorroon dhiiraa biyyuu yoo sitti oofaa oolan bare fuula kana sifitti akka tokkotti. Fuuljinis goda si seenti dhaafu dhiinni taliilli kun si waliin boo. Fuulli akka lafa kasiisa akkana ta'e laa. Akkana asii dhufee illee jettee teessi TikTok irra. Akkana asii akkana achi ta'e. Amma kiyya akka lafeedha. Rikitti itti fixe rikitti itti fixe. Ol deebitee jirti beeka. Jettee. Maal afaan luugee? Sabriin afaan luugee hidhii maal akkas taatire? Irraa turuun wallaahi billah. Afaan luugee? Dhugaa namni gizeen fi waan sabtu tana barra. Bar Sabriin gisee afaan nama luugan dhiirtii afaan kuni nama dheerata akka tokkotti hidhii gaggabaabduu xiqqashoo akka ta'e tan hin taatu. Namni afaan dhiirtii afaan luudu hidhii akka tokkotti afaan kun diimataa. Akka kiyyaa kana diimataa na. Ati akka karaa miti ati bara ati adiidhaa barati normaanii adii bareedduudhaa barati. Takkaa dheettuun afaan keessa sin xoonne. Hidhii tanaas dheerata laala waati. Akka kiyyaa maali? Deemtu dardeetta gubbaa tana akkana tolkuttee kana teesse hona la. Filtara ofirra keessan bareedduu asiin akkana lafeen guddoon takka isin achi baatu asiin kun gumaarri tokko asiin akkana gobbee ijji tun Nama sadaqaa haratu yaa. Nama rakkoon akkas godhe yaa. Akka nama qaatiraa 500 asiin kun akkana wali yaa'ee qinneessi tokko asiin Nama rakkoon akkas goote yaa. Soomminni tokko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miskiinummaan gari gariitis barkas nama godhu. Miskiinummaa fi salmaanii akkas nama godhaan beektaa? Hmm? Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Akbaaressi oduu haaree ataan qabdu miti. Sabrina Nama arraba jirtu beeku beektee biruma taa'ee na waa jaabisu qullubbii itti godhu jiraa fi maaliif ittiin guutaa fi itti si guutuu jechuu beeku nama arrabsuun ammaa nama siin arrabsituu hin beeku. Ani ittumaan guutuu jira maaliif milkataan itti godhu jira. Afaan isiin akkana bar muxxeen isii akkana guutte bar nama akkasii sanii akkana hin jaaran. Itti muddi baaqiyya. Itti muddi. Bar nama akkasii sanii akkana hin jaaran. Eegaa dhugaadha nu gisee Salmaan irra kutaa hidhiin tus keessaas baatee afaan kana keessa luuganin. Dhunganna dhiirtummaan tun bara afaan isii sun oolti si dhungachaa oolte bakka fuulli kunuun sirra dhuma akka tokkotti beekaa ni akka sanii. Itti muddi baaqiyya itti muddi. Ani kan inni akkana fuulli kiyya kun lafee akkana morma kiyya kun lafee yoo qillaattee jirti. Maal fedha dhiiga fedha dhiiraa mul'ata Itti biree. itti muddi. Bar ijji jala. Billoon kee bar dullootti. Sarmaataa fite. Bee taanaan shubamni si mul'ate taanaan as dulloomtee Qurroon garaa agamuu namatti Maal lafeedha qaabitti. Uumaa rabbiiti. Uumaa rabbi firraa baddaluun Qurroon beeku. afaanii garaa agabuu namatti darban dhageeffadhu. Akka maleetti si wanta si gooti jechuudha. Hiriyaateeti gad si gooti. Namallee yoo qabde firaa dhorkuu hin dandeessu. Qunxurroo abaarsa qabdu akkasiisan jechuudha. Namni gisee halkan si salu yoo laa waan adda addaa viizaa fi waan adda addaa hunda si qubsee ila guyyaa si nyaachise hanga galgalaa si nyaachise galgalallee osoo si salu jiru aannan si qabe akka sabriinaa kana bareedaa jechuudha namni. Si galaa? Yoom Yaa garaa qabu kanumatti hoo qabiin qabdaa qabi saruu washaruu saruu washaruu yoo numa godhe. Muttee illee ni shubamti afaan illee dheeraa keessaa jira muttee illee ni shubamti. Mutteen michiin kararraa dhoytuun hin beektu michiin kararraa deemtu hin beekne sidhaa mutteen isa mutteen kun fiinxala mee kanaa akkas si'ee hiikamaa jechuudha. Ni kota addunyuma tana raa'u. Addunyuma raa'u deema. Sabrina kutu taasisu. Namni aannan ibsaa rakkoo sabrina aannan bareedaa. Uffata isin gizeetti kannatu. Uffata isin gizee namni isin salee. Abiitti hoteela guddaa na geessi deemi. Ibsii takka irraa nyaata takka. Gurguraa nyaata. Aannan qabbanaa fudhadhu sharaaba qabbanaa wajjin feestaala fudhadhu mana wajji dhaqi. Itti gurgurisi salee jira biitti. Saluun barbaadu sirraa Wallah. Nyaata bokkotaa bocana kanaan boontuu ayidiidhaan bitatan kanaan akkamiin namni harka namarra bula. Boontuu ayid haaf kaan. Salaa buleeti hanqaan deemte. Salaa buleeti ganama ta'uudduun balbaltu kun boodaa bira kan jira kara mana nama. Bar sharaaba boontu sigisiisan gartee guyyaa jimmataa san bitanii fi nadda Oromooti. Dhiirti guyyaa jummataa kun niin harkaa mi'an. Taraaba boonti sigisiisaan kaa guydii war bira teessi. Gurbaa tokko as keessa dibata gurguru tokko jira. Taraabni mana. Isaan amma naannoo rabsanii. Asiira su akka suudii san duuba qabdee jechuudha isii oguutu jechuudha gargara. Nyaata mimmi'aawaa fi asiira san gisee irra dhuyde muxxeen tufiin ofii bira fak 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 jetti lafii dhiira barbaaddi. Dhugaan mee Muxxeen akkasi balbalaa. Muxxeen ofii fak fak jetti kan qooshaa baatetti. Hooyi yaaddi. Hoteela qaqqaalii na geessi jechuun qabdu. Hoteela qaqqaalii. Muxxeen ta'e bilaa. Namni guyyuu isaa namni jimmata irraa isaa malee gisee takka takka si baannafatee nyaatuma kanaa viitaamina waan qaama sii taas nyaachisuuf hoteela qaqqaalii irra si geessee jechuudha. Viidiyoo wajjin maa waraabda waraabii wajjin si nyaachisee sobaasee akka ajaa'ibaatti wanti godhee si deebisu qaba waan guyyaa jimmataa si dhawu jechuudha. Karaaba qaqqaalii waan nyaata qaqqaalii si nyaachisan. Dalagaa beektaa inni hoggaasuun dalagaa irraa. Afaan muxxee ta'e Jittummaan isaa acha facaafadhee fuuldummaan isaa acha fuuldhee gabbuu sanu maallaqa mitan. Gaafata beektaa kootaa fudhattee tumi ja'a ja'an ka hoggaasa meeshaa dhiitee silaama qaama dhiqattee jirti. Eh wallahi. Habibti akka jennaan nama si ga'u jira. Firaafa qiincaa kanarra jimmana tuqaana kana keessa jiru. Sabriin deemaa arraabaa salamtii bar mimmiifachaa deemaa arraabaa. Nyaata ennaa koo nyaata kooftee jechu deemaa arraabaa salamtaa mi sabriin mimmiifachaa. Wayi. Deemaa arraabaa nama salamoo jiru qixxaatina addaati. Dhiifama jaara. Seera beelaan sana sabriinaan dulloota fakkaatti bara miidiyaa gubbaa ol baatee kanatti nu garsiiftu. Qaqqaatan godina asirraa galaaji. Maallaqa na argite isin na salte muddeen deebisaa qishaashi kanuma dhiyeessoo salte waan takka sirraan dhorkattu. Boos jibbiinsa kee qabaatte bicha waas dhorkattu. Jibbiinsa Qacaleen fakkaattu. Muddee tana dhorkadhu itti qaqqaaleessi. Kanuma feetu kanan fardee. Namicha keetii kuni Somaalee keessaa tolo sana Ameerikaan tolo malee. Ana kuma ispoonsara hodhadhee jira waan deemuuf hin deeman. Waraqaa heddaan qabdu isa sharawwee keessatti as nama faajiin kaafarajii tokko ijoollee jiru. No, ani ispoonsara harkadhee jira Itoophiyaa Dubaay deemuuf deemanii. Ani riyaatee isanii miti. Namicha keetii kuni Somaalee keessaa waan. Ispoonsara maatanii jiran abiyyooti. Idaan Namni tokko tokko dalaalee wajjin mana isaanii dhaqee Abina bakka akkasii sana akkamitti dayitta akkamitti dalaa akkasii sana akkamitti dayitta jedhanii naa dogoru wallahi billah. Wallahi ji. Dhaluma kaa gara kan hojii deemu fuka siin Deem jechuudha. lubbuu gara wee Somaalee tana nama takkaaf dhiisaa deema. Ammas akkasitti nuti lama taatee nama lama namni tokko biraan akka kun danda'a haqa. Nama kan sabriinaa gara weessatti nagarree yookaan nama dhiqatee litti dhiqatee qaamaan dhiqatee waan hundaa'u. Ni una karree waa. Sabriin waa dooral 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 haadha dooralaati wajjin immoo qixxaatu. Namni yeelo shittura irra kan Eh wallahi. Filtaruma kana yoo fedhe filtara nama bareechu qabaan filtarri isaan bareechu. Sabriin fiintira irraa fuudhi.